jennaan waan jaalattuun nama jaalatta waan ta'eef. Ta'us baatu ammoo ka isaa san kabajjeefiiti akkasumatti Oromummaan aan foon kiyya inni. An akkaawuntiin koo haaraadha baabaa isa sana intini isaa paaswordii isaa dagadheeni bilbilli maazarii immoo hin tabalaasha'een bakka bilbiluma keessa waa dhudhuman fiduyyuu hin qabu suma ta'e. Ana hoo ana bifa kiyya dagatte malee maqaa kiyya dagatte. Mee ilaali kun gubbaa kana jira. Akkamitti akkamitti sin dagadha. Ayyee bareeda. Dhiifama naa godhaa Mee amma dhugaa. isin taphadhaa sagantaa wayii qabaan inni sheeka tokko affeereera sheeka Haji Muhammad Kadir beektaa asaasa asaasa goddanyaa eessuma keetii waan ofii Hin beeku wallahi baaba hin beekan. Sagalee yoo dhageette hin beekta. Nashidaa nama baneeru kana abbaa nashidaa kana hadha asirratti affeerreerra. Manguddoo keenna. Du'aa nu haa godhaniif yaamneerra inshaallah. Yoo tapha hin qabaatin koottu yoo tapha qabaattan abshiraa rakkinni hin jiru bohara. Haadha teenna saniin nagaa naa dhaami shiftaa. Awwaxxaashim kalee gaar ተጋጭቴ እንደማዋጣሽ ነው የምነግርሽ። Qunnamsiisa rakkoon hin jiru. እንደማዋጣሽ ነው። 1000 ገዝተሽ በ100 እንደሸጥሽ ቁጥር የሆነ እቃ ሼክ ሪያዲን ማጣት ውይ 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 እንደዛ አይደለም፣ እውነት እንደዛ harki አይበሉኝ። kiyya dheeraa achitti illee harki Akkasii dheeraa. jedhina. Arabbi ta Oromoon Oromoon qeesiin illee akka jaalattu keetiiniiti. Beeka baaba waa hunda beekaa dhiisaa natti himuun hin barbaachisu. Yalla Nan bakka balleessa. kana wanni kana wanni tuqeef keessa bar gurbaa kana jaaladha. Gurbaan kun keessa naa haa dhaga'uuf himataa jira jechuun bar sila akka namaa galu himatanii kanaa oliin himatu namni guddaan bar. Ayyee ayyee galatooma baaba. Galatooma ulfaadha. Jazakallah. Koottu gizee tokko tokko nu birallee koottu nu birallee seeni hin badin nurraan fagaatiin sool. Tole tole ayyee Baga milkooftellee gaafa taphattellee akkaawuntii biraatiin si jala ture. Ayyee. Gizee tokko tokko warri waan ofii kun akkaawuntii kiyya kana yoo argan dhiiga danfaa asirra isheen akkana ta'aadha jedhaniiti wanna jedhan nu muddamsiisanii saniif sodaannee dhiifne. Ayyee galatooma ulfaadha. Namni walitti kun jiru qannaa baaba inshallah. Himatu qaaram kun duriyyee irra dhaabattee ani suuraa kiyyaaf kan kee gadi noo garagalchanii jedhanii tan eeggadda haasofne saniif. Ee bara achi as iyyuu barka biraa sheekuma guddaadha bar viidiyoon irra hojjetee gosti isiillee sahimanna gosatee illee dhagahee jira jedhani. Sahimannaa yookaan ammoo akka arsiititti bicha dawaa godha dawaa ishee quraana jedhetu jira moo akka misila baaba na dhibaa baran waa'een ishee nama kennaa kun baay'ee na dhibaa. Gosti isiillee sahimannaa ta'uu dhagahee gosa akkasiiti jedhani hin dhaabatta hoo jette Miidiyaa kana dhaabata. anaa ol anaa ol fayyadamtallee anaa ol beektallee jedhee yaada. Ana Miidiyaa maal kanarra sitti waan gangoo jedha baay'ee bar baba dabarsineerra. maal Namoota namoota bifa hedduutu tokko amantaa jala seenee, tokko qabsoo jala seenee, tokko siyaasa jala seenee hedduun namaa asirra dhufeera. Ayikooppiin hedduu san walumaan bira dabarsaa tarreerra. Rakkoon namaa tokko ka namni nama maraa illee isin sheekuma jettanis gariin ammoo eenyullee jedhallee anamma ati balleessaa qabaatte badii balleessaa qabaachoo baatte jecha jedhame san quraanni rabbiin hayyamu. Anamma karaa gabaabatti. Yoo siin loluu qabaadhe hojja siin lola yoo sii gorsuu qabaadhe illee hojja gorsa. Hojjat asirratti illee si gorsa rakkoo ati qabdu malee jecha hagana gahu beera tokko lammaffaa waa'ee gosaa seenuu waa'ee biyyaa seenuu waa'ee gandaa seenuu kuni amantaan kamiyyuu hin hayyamu. Namoota akkanaa kana maal godhaa? Namoonni akkanaa kun tokko amantaa bakka hin bu'u. Lama abboota amantaa bakka bu'uu dhiisi amantaa bakka bu'uu hin danda'u. Tamaam? Kan akkasitti akka hubattan barbaada. Jazaakumullah khairan. Ammallee kanaa ol qormaanni nu dhufuu danda'a. Qormaanni kanaa olii nu dhufuu danda'a. Qormaata kanneen kaan tuffannee, kaan dhossinee, walii dhossinee akkuma Oromummaatitti. Kaan wal gorsinee akkuma bira lufuu nu wayya. Amma gaaf duraa jechoota gaggaarii jettee bira luftee deebitee itti aartee atillee baxabbaxxe gari garii bakka garii sheekolee illee walitti qabde silaa ittuma dhiisuu si wayya maali jennaan bakka kanarra namni tokko kasirraa fi hin jiru hundi namaa sirraa dubbataa ture. Waan dagalee goree waa laalaan keessaanillee kophaanillee sheekoleellee hin laala. Hedduun namaa sirra dubbatee namoonni namoota shanii jahaan gaan namoonni bakka kanarratti gara kee qabanii dubbatan. Kanneen tuffatanii lufuudha. Atin hanga rabbi sii laaffiseen amantaan ka lubbuu keetiiti. Akiraa kan keessitu dalagata. Biyya wali qabna malee amantaa abbaan ofi qaba. Waan keessi isaa itti amanee namichi deema. Ati islaamaa mi islaamummaa si barsiisu. Quraanaaf hadiisa sitti himu. Fudhachuun keeti fudhachuu dhabuun keeti. Sii galaami. Kana eenyullee nama. Miti si'ii miti sool amma kiristaana. Sool quraanni akkana jedhee yoo itti meetiin jedhaniin hin lolu. Dhaggeeffatee na biraa deema. Maaf jennaan amantaa mataa ofii qaba waan ta'eef yoo keessi isaa itti amane ammoo gaafiin gaafata achirra waan isaa gale. Waan galin ammoo ittiin dirqamu. Kana akkanatti hubannee akka deemnu isiniin jedha ulfaadhaa galatoomaa. Jazaakumullah khairan. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربي سنا تسو ربي سي ولين هاجراتو وان همتو ربي سن الراها قبو خرا قجيلا ربي قد سنا دابو حاجات السمرة ربي ولدت سني ها قبو هذا جالت تولي بق ربي سي أرقسيسي umrii illee rabbi sii haa dheeressu soolii kiyya sillee waan ati yaadde rabbi sii haa guutu hajaa tee waliin rabbi sii qabee rabbi sii haa gammachiisu biyya maqaa san keessaa illee rabbi sii haa baasu waan ofiis illee rabbiin hajaa tee hunda walis sii haa qabu dhiyeennumatti bismillaahi rahmaani rahiim milkii guddoo rabbi sii kennee bakka guddoo geette bakka namni ufii olitti si ilaalu rabbi si haa kaa'u. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Aamin jedhi gaa. Waalaikum Amiin assalam amiin. warahmatullahi wabarakatuh. Amiin baba. Yesh jaalala. Galatoomaa ayyee nagaa jedha. Ayyee galatoomaa baaba. Ulfaadhaa. Ayyee ulfaadha galatoomaa naa nagaan naa jedhaas. Ayyee. Fudhattanii gorsa. Beerri kolkoleen takka takka ta qulfii mana harkaa bade baabaa bakka isiniin hin malle dhuftan. Bakki baabaan hin malle eessa kaadi qopheessiteefi. Hinaaffaan Gammad. luqqise maadaatiin gubee gubattuu mara. Bakka isiniin hin malle dhufte baabaa. Eessa bakki isin isaan hin malle taati qopheessiteefi inni taa'uu dideetiin bakka isaan hin malle dhaqe. Fayyaan qabdu beerri takka takka bar garuma deemtu wallaaltee joonjoftee ilma deemti bakka joonjoftee homa taatu bakka xurima namarra kaa'uudha. Hoonnummaan hin goone hin jirtu. Dhiisaa dhafaatee konaari. Komentaateriin akka nama maraachitu anu ofirratti hin arge biyyee ishee nyaachisu malee danda'uudha dhugaa waaqayyo. Wallaahi bar guddiidha bar. Haasayii siin jedhani bar laagaa keessa kana arraba quba si kaayanii haasayii haasayuu qabdaa siin jedha namni kenna wallaahi. Haasayuu hamtee nu dhiisa kalaas jedhisuun filanna bar. Rakkanne. Rakkanne. Abeet abeet abeet. Nama rakkisuudhaaf nama nama wannu jechuudhaaf rakkatan. Ani isinitti hin aaru barbaachisa wayi isinii ani faate takka.